Teessan jeeni kannatee jeeni qixxee gaara Uhudu jeeboo maa balaga daaban dahaba silaa kannatee jeeboo zahaban jechuudha. Maa balaga waan gayu muddaa ahadin konyee tokko isaanii gayu jettayyaa. Walaa nasiifahu walqixa konyeerree hin gayu jeeboo. Tole. Ayyee. Sallallahu alaihi wasallam Nabi Rabbi. Gaara Uhud ol koree je. Ala Abu Bakrii fi Umarii fi Usmaanis je. Irra jiranii je. Farajafa bihim isaaniin sosso'ee je. Ni jeeni. Gaara Uhud gad taa'i je. Siddiiqaani Nabi Rabbiitii fi Siddiiqun Siddiiqi shahiidaan shahiidee lama sirra jira jeeni boo. Magar. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Qaala ni jee jettaayyaa. إني لواقف Wallahi ni dhaabbadha jeeni. لقوم Amma fadli eenyu keessa jira? Fiihi fadlu Abi Bakrin ala al-awwal. وعلى الثاني فضل عمر وعلى الثالث فضل عثمان، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قدم أبا بكر فقال إنما عليك صديق وشهيدان. يعني جيبو هيا شهيد لما أجري هيا. عن عباس رضي الله عنهما قال Abdullah Abbas ni jee jeeni. إني لواقف في قوم. Orma keessaan dhaabbadha gaaf tokko jeeni. ندعو الله لعمر بن الخطاب. Umar ibn al-Khattaab kan kaafirtichi jeeseef salaata keessatti du'aa'ii godhuudha dhaabbachuu jirra jeeni. وقد وضع Haala Umar kaayameen jeeni. على سريره. Siree isaa irra jeeni. إذا رجل من خلفي. Gurbaa tokko dhufe na duubaan ni dhaabbate jeeni. قد وضع مرفقه. قد وضع مرفقه aboonoo ciqilee isaanii kaayyate gurbaan na duuba dhaabbatu kun jeeni. على منكبي. Ceekuu xiyyarra kaayyateeti. يقول رحمك الله. Akkana jaa Umariin rahimakallaahu rabbi rahmata siifaa godhu yaa Umarii. إني كنت Annin ta'ee jeeni. أرجو Kakajeelu jeeni. أن يجعلك الله Rabbiin si godhuu jeeni. مع صاحبيك. Saahibban kee lamaanii wajjiini jeeni. Ah. لأني كثيرا Maaliif hedduu كنت kuntunin ta'ee jeeni. أسمع رسول الله Sallallahu alaihi wasallam Rasuulallah kadhagayuun tahe jeeni. يقول Hajuu jeeyyaa. كنت أنا وأبو بكر وعمر. Naafi Abu Bakrii Umar akkana taane. وفعلت أبو بكر Naafi وعمر. Abu Bakrii fi Umar akkana wajjin dalayne. وانطلقت وأبو بكر وعمر. Abu Bakrii fi Umar wajjin akkana yaane. Rasuulallah hajuun dhagaya hedduudha. Rabbi rahmata siif haa godhu jeeboo. فإن كنت فإن كنت innaan taatee jirta jeeni. فإن كنت لأرجو. وإن كنت أنت يتين جنا جيني إني نرى مخففة من الثقيلة وإن كنت تيوم جنة وإنه شاني لا وإنه شاني كنت أنت يتين جنا جيني. أرجو أن يجعلك الله معه. لا أرجو خجيل أن يجعلك الله رب سقدو جيني ما هما جرى الأمان يجيني. فالتفت. نم لديف قبتي. فإذا علي بن أبي طالب. خنو علي بن أبي طالب جيني رب الرجالة فلعن الله الشيعة شيعة رب رحمة الرئيسها فقيسو جركنا والفدو خنا علي في عمر في أبو بكر علي نميدني علي نسان الفدو جاني خجبا يا سنجتا يا ميلا لكت النجولا تولي. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال Laala magaalaa fadlii eenyu keessa jira? Fadlii Umarii keessa jira. Aliyyiinis akka Umariin jibbinee keessa jira jechuudha. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال Ni jeejeeyya. قال النبي Sallallahu alaihi wasallam nabi rabbi ni jee. رأيتني Reeytunii ifin. Rabbiin arke. دخلت الجنة. Jannata haseene. فإذا أنا بالرميضاء. فإذا أنا بالرميضاء jeeni kunoo bocoocittii takkaan arke jeeni. امرأة أبي طلحة، امرأة أبي طلحة. Jaartii Abii Xalahaati jeeni. وسمعت خشبة. وسمعت nin dhagaye خشبة kabkabii takkaan dhagaye jeeni. فقلت من هذا؟ Eenyu kabkab jaa jennaaniin. قال هذا بلال. Bilaaliin kabkab jaa jaan duuba. ورأيت قصرا. Aboo qallaa tokkoon arke jeeni. بفنائه. بفنائه moggaa gartee kunoo intala saniitti jeeni. بفنائه جارية. بفنائه qallaa san moggatti جارية jennaan intaloon takka haa jirtu jeeni. قلت لمن هذا؟ Qallaan kun eenyuufi jennaaniin. فقال لعمر. Umar ibn al-Khattaabii finaan jaayya. فأردت أن أدخله. Oliin seenuu fedhe qallaa san. فأنظر إليه. Gara isaatiin laaluu fedhe jeen nabiini. فذكرت غيرتك. فذكرت ni yaadadhe yaa Umar خيرتك hinaaffaatee yaadadheetiin. فقال عمر. Qallaa san irraa deebi'ee duuba jee duuba. فقال عمر. Jannatattiin qallaa ol seenuu barbaadee qallaa tokko laal ka ajaa'ibaa ka Umarinaan janiiniin seena jee ka'ee hinaaffaate yaadadhee dhiise. Eh? Eh? Tamana namaa ol seenuu dhabuudhaati jechuudha jee. Mana namaa iznii malee ol seenuu way jirti re? Eh, Umar mana isaa ol seenan dhiirummaadha jee suni. قال عمر بأبي وأمي يا رسول الله. Umar ni jeen abbaadha abbaa kiyyaa fidaa si haa godhu yoo jeeni. عليك أغار. Sasittiin hinaafa yoon hinaafallee dhugaadha jedhu. Ee, hinaafaa dhugaachuu qabaachuun tiyyallee naa jiraattu. Odoon hinaafullee duba sinnumaan hinaafaa jeen. عن أنس رضي الله عنه. Sasittiin hinaafaa yaa rasuula rabbii ifumaaf naan jette tuwatiyyaa miti عليه السلام maadama layyaamu dhagaama sodaadhaan. Sasittiin hinaafaa yaa rasuula rabbii ifumaaf naan jette tuwatiyyaa miti عليه السلام maadama layyaamu Tole. عن أنس رضي الله عنه أن رجلا Gurbaan tokko jeeni. سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة. Yoo, oh. Dhuftanii isin? Nuti amma maal dhufna haa? Haa, wali carree dhufna. Haa, rooba, roobama kadhannaa sila. Sheekhotaan ishiin sun hin dhiisu. عن أنس رضي الله عنه أن رجلا أن رجلا gurbaan tokko tayyaa. سأل النبي صلى الله عليه وسلم Nabi Rabbii ni gaafatee jee. عن الساعة. Qiyaamarraa jee. فقال متى الساعة؟ Yoomi qiyaamayyaa. قال Ni jee jee. وماذا أعددت لها؟ Maal si kurfooyte jennaan? قال لا شيئا. Waa takkallee hin kurfooyne jee. إلا أني أحب الله ورسوله. Rabbumaa rasuulin jaaladha. فقال أنت أنت مع من أحببت. أنت مع من أحببت. Nama jaalattee wajjin taata jennu wajjumatti nuudhaan jedhu. قال أنس. Anasin ni jee jee. فما فرحنا Waan gammanne takkaatu jee. بشيء. Waa takkattuu jee. فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم فرحنا hanga gammanne takka بقول النبي jecha nabiitti jee. أنت مع من أحببت. فرحنا فرحنا تشبيه بليغ كفرحنا jechuudha. Haaya. أنت مع من أحببت. Jechuu sanitti takkaa waan akkasitti gammanne hin qabnu jee. قال أنس. Anas ni jee. فأنا أحب النبي. Wanni ni gammadeef annabiin jaaladhaa jee wajjin hin taanaan if keessaa qaba. وأبو بكر وعمر. Abu Bakrii fi Umariin jaaladha jee. وأرجو Nin kajeela أن jee. أكون معهم. Isaanii wajjin ta'uun kajeela jetta yaa. بحبي إياهم. Waan inni isaan jaaladhuuf jecha jiru. وإن لم أعمل Dalaguullee baadhu jee. بمثل أعمالهم. Qixxee dalagaa isaanii jee. سبحان الله. Yaboo lama.